Ani kanatti akkuma nama. Akka nama nagaan dhugaa ta'an jira beekte, namni takkaa dhukkubsatee, takkaa wanni kan si dabbaree, takkaa wanni takka ni jira beekte, haala kamittiin kaa nagiyaan keessaa bee fakkiin isii takka haala kamiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Umm Kaanus. Akkam obboleen kee, nagee qabdanii, fayyee qabdanii, akka isin nagee qabdan abdiin qaba. Obboleen kee egaa iddoo tanaa idiin ta'a. Idiin ta'a. Iddoo tana gaa nu jiraa miti haa. Lubbuun akkanuma laal. Ogguun xiqqishu taa'e prank prank kanuma. Ogguun xiqqishu taa'e prank prank kanuma. Addunyaa kana guutuu prank irra dalageetiin fixuu deemana fakkaatti. Gizeen akkana laalee itti farku fuuldura kiyyaaf. Inshaa Allah. Akkasuma gaa arraan tana eenyu namni eti dhiiroo caccabsuu deemtu kun jechuun keessa hin oolamu, nama tokko caccabsuu deema. Namni kun nama takkaa biraan kee irratti hojjetamee hin beeku. Eeyyoo, nama takkaa biraan kee irratti hojjetamee hin beekne na fakkaata. Yookiin madrii irratti hojjetamee jiraatus hin beeku. Kan shamanii nan uffadhees kayaasini yaa ni bareeda miti, ilaannaa fi isa wal cinaa nu fuudha. Aluma bareedeetu maal uffadhee oomuun hundaafootiin. Tadhiis tashamitaa rakkoon qabu dhiis, dubbiin guddatin akkas obboleen kiyyaa. Namni kun eenyu jechuun keessa hin oolamu. Niin himamoo hin himu, niin himamoo hin himu. Kaanis niin himamoo hin himu, hin himu. Niin himamoo hin himu. Niin hima. Sorry. Namni kun Safwaan Abbaa Marruu Show jechuudha. Abbaa Marruu Show ka diraamaa masaanuu irratti abbaa mana kiyyaati jechuudha. Akkasumas jaarsa namoonni beeka. Hammi ishee dhiiste jaarsa ammaa dakanni ana dhiisi. Ka diraamaa masaanuu irra jaartii lama fuudhe sanii jechuudha. Jaartii lama bira kutee sadaffaa fuudhu deemu, kan sadaffaa ganaa hin fuune, kutaa 10ffaa irra fuudhu deema jechuudha. Kutaan saglaffaa galakkifamee jira. Akkasuma deemtanii Marruu Show jala dheeyxanii kutaalee diraamaa kanaa hunda ilaaluu ni dandeessan. Diraamaan kun diraamaa yaani uummata hunda bira filatamaati. Diraamaa namni hundi yeroo adda ture kara keessaatiin dhufee diraamaa masaanuu ittiin dhufe ilaala siin daddabnaan, diraamaa masaanuu maaliif gadi hin dhiisne jettanii nu gaafachaa turtan. Akkasuma har'aan tana Abbaa Marruu Show irratti siluma diraamaa kanarraa inni irratti dalaguu deema. Akkam jeetiin irratti dalaguu deema jechuu keessa hin oolamu. Akka inni jee irratti dalaguu deemu, obboleessi kiyya Safwaan keenya qaalii hedduu takkaas maaliif inni duree masa almuhim oggumaan ifin irratti dalagee agartan, oggumaan irratti dalagee akkam gootee Ummu Kaanus irratti dalagee jettanii agartan. Haay Kaanus, akkasii ammaan tana kara mana san dhaqeetu mana san irratti bilbiluu deemu leennoo as niin ta'a. Yoon ifin taa'e Kaanus kaameraa faana jalaa jijjiisuu mala. Saniifuu mana san dhaqee itti bilbila. Viidiyoo kana like godhuun irraan bitinaa. Ummu Kaanus subscribe godhaa, like, share, subscribe. Hanqanumaan laalaa, viidiyoon hedduu bareeda, hedduu bareeda jechuun waa'een hedduu kabaju, waa'ee hedduu ulfeessuuf prankii kana irratti dalagullee hin feene, garuu irratti hin dalaga. Maaliif prankii wanni jaamaa kun wal taphachiisuu, wal kofalchiisuu, wal gammachiisuudha malee waan biraatii miti, hammeenya biraatii miti. Akkasii waan hin jee irratti dalaguuf viidiyooma keessa laaltan. Oh Kaanus! Bye Kaanus! الأضواء يا الأضواء. Egaa hordoftoota kiyya, istiidiyoo teenya qaalii fi qashxii dhufeetiin jira, akkuma laaltanii akka hojjetan kana telefoonni kiyyaas kunooti. Yaa Rabbi gaa. Yaa Rabbi gaa. Xiqqishoo ofirraa asittiin achisiisa. Kana jechuudha. Xiqqishoo ofirratti achiisa lakki. Telefoonaan namarratti dalaguun biraan wanni gaarii fi maal beektani? Kaameraan dhoosan jettu, niin dararaman jettu, kaameraa fuula kee dura kaayyattee macal jettee waan feetee taani kaameraa hin arku. Yaani bas telefoonaan dalaguun hedduu bareeda, garuutu yoo fi si biratti nama jiru kaameraan dhoosaa qabsi godha, wanni birallee qabsi hin gootu, kaamerumaan dhoosanii fi ammaas ogguutti faraddu kan onneen dig si'eetti, ammaas lubbuun kofli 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 siin jette, akkanumas kofalchiisti. Akkasuma prankiin takka takka si jalaa fashalaawaa jechuudha. Akkasumas ammaan tana egaa bismillah jeetiin bilbilaa, akkasuma bilbilaa prankiin kun lennuu Safuwaa waan ta'eef jecha hedduu natti ulfaachaa jira. Lennuu nama qabbanaa nama kaanus gattaa egaa ammaan tan dalagattiin jira. Akkasuma amma ittiin bilbila gaa, bismillah. الرقم الذي تتصلون به مغلق حاليا وقد يكون خارج نطاق التغطية. Hidhaadha haa. Eenyurratti bilbilee halkan? Xiyyaarratti bilbilee. Carraan qabu. الرقم الذي تتصلون به مغلق حاليا. Sa'a 9 8 guyyaa guyyaadha. Ayyaan turmanee jirti ayyaan gollanii asirratti hin bilbilamu. Hin kaasan. Tunis hin kaastu. Ayyaan jaartii isaarratti hin Ta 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 kanas ta. Hello. Ayyaan كيف انتي؟ الحمد لله. Maaliif jirtan? والله ما في ونيت هايتي. Safwaanoo. كان دلوقتي. Haa, dalaga jira? Ayyee, خلاص isaan dubbisee jira. Telefoona isaa fudhatee kun namni hidha jira. Moobaayila isaa mana dhiisee deemee miti hidhaadha jaa moo fudhatee kute. Tamaam, biyya gisee dhufe naa bilbilii jee fardiif hin barbaade. Naa ta'u wal jee yogguu dhufe. Kiyyarratti. Baay'ee. Akkas gaabbaleen kee mana jiru hanqinni dalagaa irraa dhufee telefoonni isaa mana jira. Hoggunni dalagaa irraa dhufee hoggunni bilbila sun si kan kaasne bakkumaan jiru dafee kaameraa qopheeffadhee jalaa kaasaa hanqasuutu bye bye. Obboleen kiyya na bilbilee ture Safwaan tamaam missed call isaa akkuma agartan kana na bilbilee ture, garuutu an jalaan kaafne inni mana kaameraa sirreeffatin na bilbilee reefun tana gisee rifin ayyaana bilbilee guutuu dalagaa irraa dhufee yaa bilbiluu naan jette amma itti bilbileetiin akkasii boombii irra doosa anumaa hojii tura. Yaa Rabbi gaa wallah garaan naadhaan jira. Hello. Haa, Safwaan. Akkam? Fayyaa mana hin jirtu, reefu si bilbilee. Yaani na godhu naa bilbilisiin jeeni. Akkas, akkami? Fayyaadha. Alhamdulillah. Dhagee wallaahi wayiin sitti himuu fedhe. Gattaa kaanus kiyyee maama. Maali? Wanni dha beeyte. Diraama masaanuu kana kaa wajjuma dalaguu eegallee mikaa. Ammaan tana ni beektaa ganaa itti fufuudhaaf naaf hin mijaa'u yoonii fi siin jee kanatti aartus natti hin fakkaatu yaani naaf haamteetuma yoonii fi firraa keessaa na baaste hedduu natti tola silaa. Waan ifoo. Akkanumatti bas yaaduma kiyya kun yoonii fi sii mijaa'u taate bakka biraa yaani bakka tiyya nama biraa takka akka buustuun fedhe. Akkasii tanumaan siin jechuu fedhe inshaallah hame qalbiin tee guddoo kaa inshaallah. Akkaataa naarrees abdiin qaba. Akkaataa natti naarrees abdiin qaba yaani bas akkanumatti siin jee. Laa adii lama irratti abdiin qaba rakkina hin qabu. Bakka tiyya nama biraa buusuun yoo taatu taate rakkoon qabu yoommoo dirqameette sunumaa wajjin itti fufaan ja'a garuu yaaduma kiyyaan siif hime. Jechuun dirqama jechuun yoo gartee fedhii kan qabaanne taate anuu haa maaliifin dirqama jee si dirquu haa namni waan takka fedhii hin qabaanne gartee. Dirqamsiisuunis bareedaa miti yoo beekta. Dhugaa keetii anis tanumaan sitti himuu fedhe. Aadii aadii. Aadii jechuun harma tokko malee kanatti naarree ammaas dhiifama. Laa jechuun natti naarree miti haa aara maaltu fidee jechuun hojii waliin eegallee yoo gartee hojii jijjiirtu taate homaa rakkoon qabu haa maal aara maaltu fidaanii jechuudha. Jecha kaa diraamaa karan nu dhiistee kanii fi wajjin finni karan nu dhiistee nurraa keessaa baate mustariyaan jettee namatti aaruun takka sila aada taatees kanumaan aara kaa sanumaa jeeti. Wanti takka gisee karaa dhaabbate abbuma feetee oomishni tokko isaa hojjetamu jiru karaa isa duraa dhaabbate namni haa gammadee naaf baate jee ililchoo jira misilatti. Habartanumaafin akkanatti na aarree jee garaa keessa akkanii fi kaanii isin aarree siif ayyaanilleen isin lachuutu akkanii fi kanatti na aarree nagaumaan isin keessaa bu'uu jee. Sababa naa miti haa yoo gartee sababni gartee fudhatamaa haa ta'u taate haa uumaa rakkoo takka hin qabu. Sababni biraalleen hin jiru bas akkanumatti wallaahi sababa waasii himullee hin danda'u an garuu ati akkanuma nagaumaan akkanuma keessaa beet akkana fakkeessi. Kanatti akkuma nama Nama nagaa dhugaa jira beekte namni takkaa dhukkubsatee takkaa wanni kan si dabbaree takkaa wanni takka ni jira beekte haala kamittiin kaa nagiyaa keessaa bee fakkeessii takka haala kamiin. Jechi diraamaa masaanuu jechuun wallaahi ana biraa fi umma hordoftoota chaanaala keenya hordofu hundi bira maashaallah diraamaa filatamaa illee akkasumattiin akka niyyaatiyyaaf fuuldura kiyyaaf haala bareedaan isin hojjechuu eegaluu isin hojjechuu yaadaa qaba garuu akkanumatti ni jiraa miti wanni takka takka keessaa nama baasti ni jiraami akkanumatti sanumaafuu kan irra laallee. Wanni takka takka maali wanni si baasa kan dhanna baasaa jii haadiidha wallaahi waa takka rakkina hin qabu maali yookaan nama biraatiin naqaa yookaan isumaan dhiisa maali maala takka rakkoo qabu baata. La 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 abadan dhiisuun ta'u diraama masaanuu ni beektaa yaani akkuma wannidha. Fiilmii hindiitu nagarree ajjeesaniis nama takka keessaa baasan akkasuma keessaa na baasta rakkoon qabu. Jechuun barumsa rakkoon qabu sanniin beekaati. Isa tokko fedhe godhee baasuus garuu tola tolee ittiin fuudhee natti hin tolinus ta'a. Numaan dhiisa garuu sababni maali sababa kanarratti gartee waan kanaaf naan ta'inii jira. Waan namni gartee waan takka sababsataan eega naan mijoonee naan jetteefu waan kanaaf naaf hin mijaa'inii takka waan kanaan naaf hin ta'inii takka adeemsa kanaan naaf hin ta'inii waan takka himata beektaa namni gaa yoo waan ni himatu waan quubsaa ta'e dhugaadha beektaa nuti kafaltii wal hojjechiisutti hin jirru gaarreetii wal hojjechiisu jirra. Kafaltii miti nu hundinuu kafaltii ol. Astaghfirullah. Nuti warri laa kafaltii osoo hin ta'in dubbiin kafaltii siin geenye nuti walii kafaluudhaaf miti ammaas inshaallah mee hogguma fuuldura dhufnee wal bira teenyeeti inshaallah takkaan bira dhuftanii takkaan dhufnee hojii haasofne waa'ee sila kanaatiif waan keessaa na baasuu deemu. عادي عادي ما فيش مشكلة. Akkasii hojii haasofne inshaallah. عادي. Hayyee safaan keenya biraan kisira dalagu jira hundumaafuu. Safwaan. Innis piraankii sana. Wallaahi laazim piraankiidha. Kaameeraan hundi oggumee kana lafa bu'e kaanus kaameeraan hundi oggumee kana harkaa darbe gatti rabbashamu jiru silaa agarte wallaahi piraankiidha dhiifama. Nun taanee ofii darbe kaameesii. Wallaahi kaameeraa oggumee kana lafa bu'ee dib lafa jee stoof hunda ta'e akka hunda ta'e wallaahi piraankiidha malee nagiyaan jaa eessattiin dhiisetti mee diraamaa masaanoo eessattiin dhiisa. Jechuun maaltu dhufee hojii kaaniiti. Dhugumaan si yaaddeesse mee hin shakkine garuu piraankiidha irra dalagu jirti jettee. Hin shakkine piraankiidha jettee. Laa shakkiis numaan qabaa jechuun gartee haala yeroo jaalamni yaada jijjiiruus numa malaami. Yoo namni iskaasitti haasee waan haadha si jijjiirsiise jechuun qalbii jijjiirree isa numa dhufte. Aywa saa anis sanumaan qalbii ta'e keessa dhufeen see yaani akka waan namni yaani haaside yaadee takka waan hin taane itti himanii keessaa baate akkasumas haansee wallaahi akkasumaan jeenu. Sanumaan natti dhufee piraankiis numa jechaa shakkaatumaa sanirraa ammaas namaatti itti haasee halaafaatiidha jeeta. Maasii diraamaa yoo hin taane numaan dhiisa yoo ta'e isaatti. Laa wallaahi inshaallah nagayaan jira diraamaa kanaa miti inshaallah fuulduraaf bal'ina waa iddoo hojjechuu seenyaa dhiifama naa godhe asumaan akka daawwattoonni marru shoo aarsite jeeratti naarre. Dhiifama sii godhe ammaa rakkoon qabu. Akkasii hayyee galatoomii assalaamu alaikum. Nagaan ta'e. Akkasii gaa hordoftoota kiyya piraankiin irratti hojjedhe kana fakkaataa qasaman billa dhugaa naa ta'ee jira dhugaa sehee akkuma nama dhugumaan keessaa hafuu deemutti fakkeessii dubbii itti circir godhe agartanii akka piraankiin kun isinitti tole abdiin qabaa diraamaa marruu shoora gadhiifamu diraamaa masaanuu fuuldura keessaniif inshaallah duraanuu iida booda isin hojjannee jirra. Iida booda inshaallah abdii iiddi dhumatti laa ammaan tan ammarraa eegaluun oollu inshaallah hojjechuu kutaa kurnaffaa jechuudha. Akkasumas kutaalee isaa kaafee marruushoo jala lixee ilaaluu ni dandeessan diraamaan filatamaan kana diraamaan nuti hojjennu hunda keessaa hafuullee hin ta'u nama keessaa hafuu deemullee hafuu ittiin dhiisu. Fuuldura keenyaaf illee itti fufna. Piraankiin kun akka isinitti tole abdiin qaba marruushoo illee dhiifama naa godhee jira safuun akkuma agartan akkasii hordoftoota kiyyaa piraankiin kun akka isinitti tole abdiin qaba anillee inshaallah fuuldurri keenya guddaadha diraama masaanuu keessaa bahu yaadaa qabaadheetiin kun piraankii akkuma isin arguu jirtanitti akkasii like share subscribe godhuu hin dagatinaa yaa yoo isinitti tole yaada keessan comment jedhan naa barreessaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ammaasii dhiifama fooxaan taniin viidiyoodhaan eegaleef tun takkaa miti. Leenuu viidiyoo eegalee irratti akkuma agartan ayyaana dawwaleetiin mana jiru gurfee siyaa bilbiluunaan jette tanumaatiin hedduu mana keessa gara gaggalee fooxaa jijjiirradhee tabiraa uffadhee jechuudha. Fooxaa san gara kuttee gara kaanusii fuudhee na jalaa kuchiise. Akkasii fi ammaas reefu istiidiyoon taa'u jira. Asitti as dabre leenuu anaa jarjara jiru anaa harkaanis waa godhu jiru na bilbileetiin ammaas achi seenuudhaaf ifa shidu kun kan naamni jaawujee diiwaanuma dhufe akkasii garaagarummaa guddoo qaba viidiyoon akkasuma hojii haala inni wanni kun biraan kiiree jarjara waa'een hojjedheef jecha ogguun na bilbileetti yeroon isaa harkadhetti irratti hojjechuun qaba jeetiin faallaan irraa tahe akkasuma akka isinitti tolu abdiin qaba yaada keessan koomentii jalatti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.